Warana wali wajjin Itoophiyaa irratti qooda kan fudhate biyya ollaa Itoophiyaadhaan Ertiraan marii araaraa mootummaa jiddu galeessaatiif TPLF wajjin adeemsifamuuf jiru irratti haa hirmaattu moo haa dhiistu gaafiin jedhu mormii guddaafi falmii guddaa kaasaa jiraachuun isaa dhagahametti jira. Waayillee keenya abboo maqaasoodhaa ammoo gabaasa maddeen garaagaraa akka itti aanutti isinii qindeesseetti jira. Warraanni waliin Itoophiyaan jootaan dammaawan laakkoofsiseen amma fuula isaa gara marii nagaatiin deebifachuudhaaf yaalaatii jira. Mootiin mootummaa federaalaafi Tigraay afaan qawwee walirraatiin erga gadi qabanii jootaan jaarsa laakkoofsisanitti jiru. Akka laakkoofsi Itoophiyaan waxabajjii 7/2014 ministeerri muummee Abiy Ahmed mariidhaaf qophii ta'u yeroo himutti guyyaadhuma sanatti aangootiin Tigraayisi mariif banaa ta'uu isaanii ibsanitti jiru. Mootummaan federaalaa osoo hin bubbulanisi namoota marii kanarratti mootummaa bakka bu'anisi ifa godhuun isaas kan yaadatamuudhaam. Namoota 7 mootummaa bakka bu'an keessaatii ministeeri muummeem ittaanaam obbo Dammaqee Mokonnaniifi pirezidaantiin ittaanaan naannoo Amaaraam obbo Geetaachoom Jambar ni argamu. Waraana kumaataman kurnan hedduun itti dhuman kanaafi miliyoonnii itti buqqa'eefi sarbama mirga namoomaa hamaaf karaa bane kun addaa durummaadhaan mootummaa federaalaafi mootiin Tigraay gidduutti geggeeffamusi naannoolee ollaam akka Affaariifi Amaaraas kallattiin qooda irratti fudhatanitti jiru. Darbees biyya sadaffaam ollaa Itoophiyaa taatiin Ertiraa irratti hirmaachuudhaafi badii qaqqabsiiftee fi dubbii ijoos ta'ee tureetti jira. Amma dhimmi marii araaraam yeroo ka'utti mootummaa federaalaafi mootummaan humnoota Tigraay qofa osoo hin taane naannoofi biyya waraanichaam keessatti qooda qabdu Ertiraan haa hirmaattu yaadni jedhu dhagahamusi eegaleetti jira. Humni addaa naannoo Amaaraa marii kanarratti haa hirmaatu yaada jedhuuf mootummaan deebiin ifa ta'e aangootiin naannoo Amaaraa maricharratti akka hirmaatan ta'eera jechuudhaanis kaa'etti jira. Mootummaan Ertiraa marii kana keessatti hirmaattuutti qabaam kan jedhaniifi garuu falmisiisaa ta'ee mul'ateetti jira. Qabxiiwwan 5 humnootiin Tigraay akka aldurii mariitti kaan keessaatti ammoo daangaan Tigraay bakka waraanaa dura tureetti deebi'u kan jirus ni argama. Haa ta'uutti malee naannoleen duraanii bulchiinsa Tigraay jala turan kibba Tigraay akka humnoota Amaaraafi Ertiraa jala jiru. Aangootiin Tigraay ammallee marii eegaluun duratti humnootiin kunniin naannicha gadhiisanii ba'u qabu jechuudhaanis gaafatu. Warri Ertiraa hirmaachuu qabdi jedhanii waraana keessaa qooda qabaachuudhaafi ammas daangaa irraa waraana qabaachuun akka sababaatti kaasu. Gorsaan siyaasaafi seeraa lammii Suwiidin Moosee Eefireem Nagaan waraanaam akka jiraatuuf warreen waraanicha keessatti qooda fudhatan hundinuu jalqabarraa maricha keessatti hirmaachuu qabu jedhu. Waraana kana keessatti Ertiraan harka akka qabdu ifaadha. Hundi keenyaa nagam akka argannu qaxanaa kanatti waliin jiraachuudhaaf nagaan akka dhufu yoo barbaadame qaamni waraanaa biyya keessaa haa ta'uutti hin ta'in marii keessatti hirmaachuutti qaba. Ta'uu baannaan adeemsi marii wantoota gufachiisu arguuti malla jechuudhaan yaada isaa BBC'f kennanitti jiru. Ogeessi seeraa idil addunyaa dhalataan Ertiraadha Eliyaas Habta Sillaaseedha gama isaaniitiin. Garuu yaada kanatti akka waliin gallee ibsuu isaa maddoodoo kun balbalomseetti jira. Jalqabumarraa walitti bu'insichi humnoota Tigraayiifi mootummaa giddu galeessaa gidduutti kan ka'e waan ta'eef akka seeraa idil addunyaatti waraana keessoo jedhamutti waamamas jedheetti jira. Kanaafis walitti bu'insa keessoo keessa biyyaa harkaan galfatee gaafatama ta'a malee marii araaraa keessatti sababa hammatamuuf hin jiru jechuudhaan ibsu. Mariin amma geggeeffamu kun dhimma keessoo Itoophiyaa amantaa jedhu waan qabuuf Ertiraan kana keessatti hirmaachuun bu'uura seeraa hin jiru jechuudhaan kaasu. Qorataan jarmiyaa kiraas guruupiidhaan Wiiliyaam Deevis gama isaaniitti amma Ertiraan marii kanarratti hirmaatti yoo ta'e yeroon isaa isa ammaa miti jechuudhaan dubbatu. Yaanni mootummaan Ertiraadhaan haa hirmaatu jedhu kun rakkootti qaba. Mootummaan Ertiraa marii kana keessatti hirmaachuudhaaf fedhii qabaachuu isaa ragaa maaltu jira? Mootummaan Ertiraa irraati wanti dhageenyi hin jiru jechuudhaan dubbata. Kanas ta'ee san dhaabbileen siyaasaa TPLF mormaniifi naannoo Tigraay keessa socho'an TPLF qofti bakka bu'aa uummata Tigraay ta'ee dhiyaachuu hin qabu jechuudhaan mormii gara biraa akka qaban maddeen ni mul'isu. Marii geggeeffamuuf jiru irratti abdii qabaachuun kan himan paartileen kun akkaataa adeemsa ittiin qabame irraa gaaffii akka qaban ibsu. Paartileen akka Baaytonaa Tigraay, Sillaasee Wayyaanee fi Paartiin Bilisummaa Tigraay ibsa waloodhaan waxabajjii 23/2022 baasaniin TPLF fedhii fi dantaa dhugaa uummata Tigraay waan hin kabachiifneef hiree sabaa Tigraay irratti murteessuudhaaf aangoo seeraa waan hin qabneef marii kanarratti hirmaatutam qindoominaan bakka buufamuu qabu jechuudhaan gaafatu. Hooggantootiin paartii Tigraay hedduun isaanii maricha irratti qooda fudhachuudhaaf fedhii akka qabanillee maddeen kun addeessiti jira.